Jalqaba namoonni harmee hin qabne rabbi harmee keessan warra jannataa haa godhu. Warri harmee qabdan immoo rabbiin umurii harmee keessanii isiniif haa dheeressu. Viidiyoo sabboontu amma argee jira. Hundi keessan agartanitti jedhee yaada yuutuubii ishee Kasittiina jedhamu irratti gadhiiftee turte. Eessatti imimmaan qabachuu dadhabe beektani dhugaa rabbii hima boo'ee bakka yeroo ishee argan kufanii fuulli isaanii kun akka ta'e argitanii jirtanii fuulli immoo mucuramee kufaatii gammachuurraan kan ka'e jechuudha. Haati keenya akkanatti nu hawwiti jechuudha agartanii haati akkatti isheen nama hawwitu agartanii waan jedheerraa haasa'uun beeku dhugaa rabbii. Biyya kana keessatti haati ormaa si hifattus akka sarraatanyaatti si ilaaltee bakka sarraatanyaa iyyuu miti akka sareetti nu ilaalte yeroo jarri nu hifattu akkuma nama haadha hin qabne tokkotti bakka mataa keenya gadi qabanne garuu haadholiin keenya akkanatti nu jaalatu jechuudha agartanii uluuf jecha lafatti uffalatanii dhiiga isaaniillee gangalaasanitti ga'u jechuudha. Ani dhugaa dubbachuuf sabboontuu harmee kee rabbi umurii isaanii haa dheeressu harmee keenya. Dhugaa rabbiin buqqaa jechuun waan jedheerra dubbadhu wallaalee imimmanumaan fixadhee dhufe tarii namoonni maaltu si boosisa jechuun keessa hin oolu dhugaa rabbii yeroo isaan kufan jedhanii ani dhugaa rabbii hin boo'e maaliif sabboontu illee balleessaa qabdi haadha keenya sapiraayizii goona jettanii haadha keessa hin oksiina maaliif ukkuba qabaatu warri harmeen keenya kuni miidhaa hedduu qabu akka keenya xiqqoo akka nama amma garaan jabaatan isaanii nuti aloonni amma garaa jabaanna namni ukkuba dangifiitii qabaachuu danda'a ukkuba adda addaa qabaachuu danda'a gammachuu keessa namni du'e achumaan namni du'u hin jira dhugaa rabbi namni kufee achumaan du'e hafu hin jira maaliif gammachuun illee akkuma gaddaati jechuudha. Kanaafuu namoonni maatii keenya sapiraayizii goonattanii akka okattaniitti akka kiyyattan gaarii miti dhugaa rabbii maaliif keessaafuu namoota umuriin deeme akkasii kana sapiraayizii goona jettanii okattanii irraan ba'uun hin ta'u garuu akka yaada isheetti sabboontuun gammachiisu sapiraayizii gochuudha. Sanas ta'e kana homaa rakkoo qabu egaa harmeen akkanaan sabboontu eeggatanii dhugaa rabbii. Ani waan akkasii argeellee hin beeku nama bakka hin jiraami. Jechuun jaalalli addadha jechuudha. Keessaafuu mucayyoon kun waa'ee sabboontuu gadi fageenyaan haasoftee jirti. Waa'ee sabboontuu ani isinitti naasuu yeroo baay'ee hin qeeqna. Waa baay'ee jechuu jirra. Keessaafuu koomentii jalatti namoonni baay'een keessan siin milkeessinii nagaan siin gashiinii maatii nagaatti siin gashiinii waan akkas akkasii barreessitanii turtanii jechuun ani yeroo baay'ee of qusadhaa isiniin jechaa ture. Of qusadhaa isiniin jechaa ture. Maaliif dubbiin afaanii baatee gooftaa namaa taatee akkuma jedhan sana tarii salphachuuf teessanii warri waan akkasii barreessan dhugaa rabbi isinitti himaa. Maaliif haan namaa dubbirra keessa dubbatta namoonni jettanillee ni jirtanii ani duruma isinitti beeku gowwaatti hin himu gamnatti hin fuurshu jechuun gamnatti sirriitti itti himtaa gowwaatti immoo gowwaatti sirriitti itti himtaa gamnatti immoo hin himtu jechuudha. Maaliif waan ati haasoftu isaa fi gala waan ta'eef kanaafuu isheenillee maal jettee osuma isin nagaan hin galiin akkas ta'an jettanii maatii kiyya argira alhamdulillah jettee sidaas abaarsi namaa haganatti miti waan tokko immoo adda baafachuu qabdanii jechuun waa'ee mafayyoof sabboontuuf akkas jettanii garuu nin beeka isumayyuu adda baafadhaa isiniin jechaa turanii dhaabbadhaa obsaa isiniin jechaa ture. Kana dabalatanii nagaan isin gashii maalii jechuun abaarsillee isinumaaf ta'a. Fakkeenyaaf isheen deemteellee maatii ishee agarte ani sabboontuu qeequu dhiisee miti isinuma waliin qeeqaa ture garuu abaarsa hagana gahu abaarsa daangaa darbe nagaan siin gashiin akkana si haa godhu warri jettan haga tokko isheenillee maatii ishee argite ilmoo ishee argite galata rabbii bakka hin jiraame tarii warra nagaan siin gashiin jedhu nagaan osoo hin galiin osoo maatii hin argiin biyyuma jirtanii taafuun keessa hin oolu dhugaa rabbii maaliif waan namaaf hawwitu sumaaf deebi'aa jechuudha sababiinsaa jireenya namaa keessa waan si gashuu hin qabu maaliif hayyoonni cabaadhaaf irraan deebistu ani mataan koo anaatti arrabsu abaaru agartanii beektanii maaliif fayyoon afaan qabdi ofirraa deebistu joowwar maal jedhe beektanii daboo naan ta'inaa yeroo baay'ee ani afaan qaba waan ta'eef nama takka hin barbaadu ofirraa deebisuu nan danda'a arraballee nan qaba yaani sinii galee siyaasa keessatti dhugaa rabbi sinii jedha maaliif fayyoonis dubartiidha arraba qabdi arraba yoo ta'e arrabaan lola yoo ta'e lolaan viidiyoo yoo hojjette viidiyoo hojjechuun karaa barbaadde ofirraa deebisuu otoo isheen dandeessu osoo ta'e araara buusuu kan maltan warri viidiyoo hojjettan viidiyoo hojjechuu dandeessu warri koomentii barreessan illee koomentii barreessuu dandeessu garuu koomentii waan feeti jettanii barreessuu fi dandeessan dhugaa rabbii isin jedhe tokko garaa na yaattanii bar keessaafuu viidiyoo sabboontu irraa keessatti maaltu garaa na yaate otuma isin nagaan hin galiin jettanii nagaan galee maatii koo argee kan isheen jettetu garaa na yaate dhugaa rabbii maaliif
osuma waa takka hin beektu bar amma ani ummati dhugaa rabbii tokko ummanni keenya kun garaa na nyaata bar osoo namni ofirra jiru amma titiisni fayyootti yoo namni fayyoon ofirraa oofachuu dandeessi sabboontu yoo namni ofirraa oofuu dandeessi osoo nuti titiisna huursu jararraa oofuutti fiigna dhugaa rabbii kanaaf amma tokko of qusadhaa isinii jechuu barbaada gara fuula duraatti illee ganaa waan gurguddaa arguuf teessanii hundi keenya arguuf jirra garuu immoo maraachuun hin barbaachisu akkas yaa godhu akkas suma akkana ta'a kaama biyya arabaa jirtu akkana ta'a kanaaf dhugaa dubbachuufanii akka abaarsa namaaf nagaan singashii maal akka jedhamteef an dhugaa rabbii maaluma taati karaatti makiinaan fa maal ishee godha dhugaa rabbii koomentii ishee jala deemaa dubbisa jechuu warra akkasii baala gootaas dhugaa rabbii arrabni adda addaa osoo jiru waa'ee nagaa keessan gashiina nagaa singashiin makiinaan kanaa ta'u sanaa ta'u hin jedha maaliif atuu karaa jirta atuu ganaa kushinaa arabaa jirta akkuma koo anifati ganaa kushinaa namaa keessa jirra waan ta'eef isaan maatii isaaniillee akka tokko dhamdhamanii ilmoo isaaniillee dhamdhamanii jiran fayyoofni sabboontuunis isinii galee an dhugaa rabbii tokko dhugaa rabbii ukkee isinirraa kaasa maaliif hin beektan ka waan sin fuuldura jiru hin beektani akkana isaa godhu nagaa sin gashiin dhugaa rabbii hindee haadhallee isheen viidiyoo ishee keessatti yeroo dubbatti ani baay'ee takka dhugaa rabbii hin affare ofii kiyyayyuu jechuun ani viidiyoo isheerraa hojjedhullee hin abaarre maaliif ani ko sumayyaa yoo abaareen beeku shuma lafee kiyya dhiiga kiyyan taaneyyuu sumayyaa ana abaaru agartanii beektani in abaaru sababiinsaa yoo namaaf boolla qotte yoo gadi fageessite sumaan fudhatee bada yoo xiqqeessite qoffortes immoo sumatu keessa bu'a waan ta'eef boolla qoffortu wayi gadi fageessuu hin qabdu sababiinsa suma keessa bu'a kanaaf keessaafuu ijoolleen biyya arabaa jirtan warra biyyaa jiru gargaaruuf jecha abbaa feetan deeggaruu dandeessani. Sinigale garuu nagaan akkasiin go'iin gaafa jettan nagaan sun isinumatti deebi'eetu tarii gaazii sitti fadadda'a tarii osoo mana miicuu kufta beeki karaa taftee bare gammama amma jarri fayyoon ijoollee ishee guddifachuu jirti mana ishee keessa jirti sabboontuun hamma tokko deemtee ijoollee ishee mucaa ishee argite haadha ishee agarte jireenya biyya dhandhamteerti garuu anifati kushina arabaa keessa distii oofaa harka tokkoon immoo nagaan akkasiin go'iin asiin ruuze amma tokko gaazii sitti fadaddaa achumatti haftee wati maal dhamdhamte meetama kanaaf maasiniin jechuu barbaada haasoo ishee keessatti warri akkasnaan jettan isheen jennaan hin yaadadhe waan akkasirra bareechaa of eeggadha eenyu abaluu abbaaf yaa ta'u nagaan sin gashiin hin jeena maaliif karaa jira nuti dhugaa rabbi keessa warri biyya arabaa jirru kun daboof jecha amma fayyoo illee buna shinii tokko nuun laattu sabboontu buna shinii tokko nuun laattu ni galee yoo dhiyoonuma tureef keenya gara Itoophiyaa jarri nulleen beektu bara dhugaa rabbi jarri lamaan nulleen beektu bara amma akkuma siyaasati bar jarri kun ummanni asii wal fixa jarri lamaan sin beektu jireenya ofii ooffachaa jirti kanaaf nagaan akkasiin go'iin jechuurra bareechaa of qusadhaa sababiinsaa yoommoo waan jiru takko lamaan gadi ba'e isinitti himamuu barbaachisa yoo ta'e isinitti himuu hin danda'ani garuu immoo waan jiru hundumaa tokko lamaan itti deemtu waan ta'eef asii gadi isinitti himuurra waan hundumaayyuu isinii gala jedhee yaada eegani jechuun of qusadha waan hundaatti of qusadha abaarsa namaa arraba waan feetan jechuu dandeessan dhugaa rabbi arraba jettaniitullee koomentii keessa achuma ta'a amma ta'u borganama fayyoo fi sabboontu gidduutti waa argitanii kanaafu waan barbaadan jettanii nama arrabsuu warri viidiyoo jettanis warri koomentis waan feetan jettanii arrabsuu dandeessu garuu nagaa keessan buusina nagaan sin gashiin nagaan akkasiin go'iin hin je'ina maaliif nutu karaa jira ani ofii keenyaaf nuuf yaaddaa jira bar unu warra biyya ormaa jiru yaaddaa jira malee warri biyya keessa jirullee jettanii barreessuu dandeessan warri waan hunda dhamdhamtam jaarsa keessa mucaa keessan maatii keessa warri bira jirtanii waan feetan jaa barreessa garuu warri biyya namaa irta warri ganaa xiyyaara yaabbatta warri ganaa makiinaa yaabbattan waan akkasiin barreessinaa isiniin jechuu barbaada na akkasii maatii sabboontutti nagaan galuu keef ya sabboontu baay'ee sii gammadne jiran karaa mataa koo baay'ee sii gammadee jira baga gammaddanii isiniin jenna.